Beektuuti. Yookiin immoo amma Shawaa Lixaa. Shawaa Kibba Lixaati miti, amma Shawaa Lixaan geessu bal'inaan. Diinagdeedhaan garuu cimtuudha. Saayinsii fi teekinooloojiidhaan garuu cimtuudha. Araba sana hundumaa walitti naannessitee qat gootee, guyyaa takkaan jeettiidhaan irra guluftee, qat gootee of jalatti bulchite jechaadha. Baay'inni qofti gatii hin qabu, diinagdeedhaan guddachuun baay'ee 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 barbaachisaadha. Ijoolleen Oromoo kanarratti sirriitti hojjechuu sin hafa. Barumsaan guddachuun baay'ee barbaachisaadha. Ijoolleen Oromoo kanarratti hojjechuu qaba. Kana lamaantu hojjetuutu nurraa eegama jechaadha. Karaan biraatiin olola sobaatiif jilbiiffachuun nurraan eegamu jechaadha. Olola sobaa nurratti gaggeeffamaa jiru jilbiiffachuun nurraan eegamu. Ofirraa qolachuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Olola sabaatiif hin jilbiiffatinaa, ofirraa haa qolannu, wal cinaa haa dhaabbannu kan jedhu immoo ergaa sadaffaadha jechaadha. Araarama tokko malee ani Kumsaa Magarsaan jedha. Abbaan kiyya hiyyeessas ta'uu danda'a. Araarama tokko malee Magarsaan abbaa kiyya. Finfinneen kan ummata Oromooti. Araarama tokko malee Finfinneen kan ummata Oromooti. የኦሮሞ ጉዳይ ነው። ግን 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 wanni beekuu qabnuu fi wanni irratti hojjechuu dandeenyu, biyya kana keessatti sabaaf sablammoonni nu amananii dhufanii, kun Gaambeellaadha, kun Asoosadha, kun Moyaaleedha, kun Sidaamadha, kun Kambaatadha, kun Walaayitaadha dhufanii, ummanni kun ummata itti dheechanii biratti ijaaranii wajjin jiraanna jedhanii, nama Finfinnee keessa jiraatanii nu amananii kaartaa fudhatanii mana ijaarratanii jiraatan የእኛ ወንድሞች ናቸው። እንንከባከባቸዋለን፣ እናከብራቸዋለን። እስካልተጠቃን እና እስካልተነካን ጊዜ ድረስ ማንም ሊነካቸው አይችልም። kan jedhu kanatti walii galuu baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf ani dhimmoota abbaa biyyummaa wajjin wal qabatee kaasu karaa gamnummaa guutameen waliin kaasnee, waliin mari'annee, ijjannoo tokko qabannee deemuun baay'ee barbaachisaadha jechuun barbaada. Anillee asitti argamee si wajjin ergaa kana waan dabarseef baay'een gammadeera. Horaa bulaa, galatoomaa isinii jechuun barbaada. Jiraachuuf itti fufuu biyya kanaatiif gaheen qeerroo the lion's share. Gahee qeerroo namni xiqqeessuu barbaadu yoo jiraate isatu xiqqaa.